qilee namni martuu bu'uu dide buunee Oromiyaaf jennee Oromummaaf duunee itti dhumnee itti cabnee ilmaan qacalee meeqa irratti dhabnee qabsoo nuti dhiigaan har'a asiin geenye itti qoosuu barbaaddi warri nuti waan gottu ol baasne nurraa adabadhaa nuti tuqaan feenu dhiiga goototaatti nuti qoosaan beeynu akka ati yaadde ummanni dideera bakka si kaayate sabni si dhabeera osoo karaan jiru tabbamaa kurtanii ilaalcha moofaadhaan olii gajjoortanii ofii qilee buutee nus qilee buusuu fi qileetti nu guurtee booda nu yuusuu fi ilaalcha moofaadhaan teettee dhibbee tuuta nuti qileen buunu booda fumaa buuta adabadhuu taa'i booda ni rarraata harreen daaraa barte lafa gangalatti sirni durii sun hafeera bakketti yoo cufuu barbaaddes karaa nuti banne humnaaf tokkummaa keenya kaleessan dagattee ofii karaa mayxeenullee karaa maysite ummata nagayaa ofitti dammaysite nuti maal si goone ufumaa kan keetii ciisa of dhorkite osoo hin bubbulin saba madeessite amantiin kutaadhaan walitti kakaaste sababa kan keetiin ilmaan meeqa dhume hedduutu jira kan qaamni isaa miidhame osoo nuti hin beekne osoo nuti hin eegne bineensa nama nyaatu taate ati nutti yuusne harka diinaatiin lammiin nu dhume yaa rabbii kiyyaa nu birmadhume diinni dhamaan qorii ol koree saba Oromoon koroo kadeele ofitti laafin ofitti dhiisin Oromoo lolii konaadhoon